Lata kottu mee. Kottu kottu. Si amma waca tokko waan hin qabne waan asi waan waan asitti mudu waa gootamu. Hiriyaa keeti mini hiriyaanis. Maal goota beektaa? Kennaa bukkee dhatteetu abshaaloon si barbaadaaraa jettaan. Yeroo isheen fiigaa dhuftee keessa bukkee deemtu ani immoo asii achi hin deemu. Walii gallee irree amma sana siin jedha. Mee nu gaama dafi. Kenna. Abshaaloon si yaamaa jira bira. Abshaaloo? Maanni absha? Maala noo anis kophaan dhaabbachaa ture natti tolu dinnaan mansi bukkee dhufe noo. Dhugaa dhufe. Dhugaa maanni maal adda dhaabbatte qofaa kee? Anoo calliseerumani. Tokko tokko mana nama barbaachisa qofumaan. Miti? Baay'ee. Ati nagaadhaa abdi? Nagaadha dhugaa akka gibbiitti isin malee maal qabna? Isinuma abdannee utuu isin jirtan ta'ee hin baana ture beektee mooraa kana. Dhugaa? Dhugaa yoon afaan ga'u nan ba'an ture. Maaliif? Maaliif egaa Anaa waan wal qabachiisu qabda moo ati? maali jechuun maali waluma laallee hin jiran ilaa as keessa ijoolleen hin jiraanis beektee horee fuudhanii re'ee as dhufuun koo. Maa Kanumaaf jecha. sirriidha. Abshaaloo barbaadeen ture beektaa as bukkeetti nan argadha deeman dhufee. Har'a na bira dhufte beektaa? Ganama immoo argeera beektaa ganama naan mijanne immoo nama wajjin deemaa ture intala tokko wajjin deemaa ture isaaf jecha immoo nama bukkeetti taasoo immoo nan soraadha. Intala akkamii? Intala Abshaaloo. Maa kenna. Maaf as dhaabbatta har'a immoo? Guyyaa hunda namatti tolaa. Eh? Guyyaa hunda namatti tolaa. Maaf na waamte? Maaf na waamte? Yooma si waame? Amma nama natti argitee na waamne? Ani si waamne. Dogoggortee taadis. Dogongortee miti Abshaaloo si waamaa jiru naan jedhaniiru. Sammuu si dhukkubaa yooma si yooma si waame? Maal narraa maalin sirraa qaban si waaman jedhe. Na arrabsaa jirta bara. Beektami? Kennaa wajjin wal haammatanii deemaa turan morma jala wal lixanii akka isaa itti deemanii. Anoo ganaa mijanne. Dogongortee ta'uu danda'a malee isa ta'uu dhiisuu danda'a beektaa? Abshaaloon siin jedheem abshaaloo lama jiraayi. Maal jechuudha? Maali maanni maal rakkoo jiraasin? Sirriidhaa garuu? Isa dhugaa maal dhugaa jedheen sobaamne dhugaa waaqayyoo wajjiniin deemaa ture ammatee deemaa ture inni ogaa. Abshaaloon ana Innaa irratti ani immoo barbaadeen ture barbaadee maalati naariin kaa maal meera keessaa ba'i. An akka taartuuf sitti hin himne beektee argitee ta'e Kunoo ilaala. Isa an waan isa sobu sitti fakkaate ilaali kunoo. Dogoggortee taashii nama biraa barbaade. An sitti meera sila wakkan soban jaallanne. Dhiisi kaa maalii naan naarini ana ana dhugaa waaqayyoo naarini dhiisi. Maal tamma kana si aarsee siinii? Haraan jiru akkanumaan. Hin aarin bak hin dhufee hin deema wanti biraa wanti dhufu hin jiru. Si hin aariniiti isaan sii jira. Homaa tokko iyyuu yaaddeen ishee. Abshaalu. Amaluma namaa. Maanni bashatu. Maanni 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 na bukkeertiini. Jechuun Hin tuttuqini bilbila kee seenoo kaasee kuni deemi safara hin deemtu naannaana. Lakkii gaafate hammattee dhaabbattu mucaa kee natti fakkaatti daa'ima kee. Ee mucaa kooti mucaa kooti hin fakkaannu. Nama harmoo isaa fakkaata. Hoosisaan man jira hoosisaan jira. Hin tuttuqini siin jedhee maal ta'e inni kun mataa keessa dhukkubaa siin hima. Dhaabachaa jirti. Rakkinni kee maal godhati kana wajjin gaafa dhaabbattu? Ati iyyuu rakkinaan rakkina sitti madda. Kana booddee na bukkeen ga'in sitti meeradha. Kana booddee dogongortee na bukkeen ga'in. Bashaatu. Qottu dhaabadhu maal gootaa fi bashaatuudha. Waanuma tokko waan itti himattu hin qabdu kana booddee. Maalirra kutteeti? Kanaan rukunne egaa nuun kanaan kanaan beektee hojii keeti kana hundumaa immoo kan fide hojii kee. Isheen kan eenyu akka isheen taate beektaa? Namoonni jajalloo akka keetii immoo ganaa lafarraa utuu naa danda'ame lafarraan sin balleessa isinii. Ana moo Ee ati ishee jaalattee naani? Eh. Beekte miti. Amma ati namaan dhaabadhee tarree namaa dhaabee si taasisanii. Anaaf ati mee qophaa walii baanu? Har'a daree seenuu dhiisnee jechuudha. Eh. Maaliif qophaa walii baanee Wayyaa wal hin agarsiifnu? guyyaa du'a kee kan ofitti dhiyeessuufi Abbaa du'u maal nu agarra? dhiisi miidhamtaa dhiisi. Amma jechuudha. Yoo dhuguma Amma dhiira waaqayyumti maallaan jedha siin sirkutee amma ni waaqayyoon gaafatu amma siin sirkunnaan. ni agarraati amma abbaa daree duubatti fi tole gaafa xumuramu daree daree duubatti fi tole amma ol hin seenu. Sodaa keen qaba sitti fakkaata yeree. Uffata sirraa baaseen qullaa si gasha. Maal ija murmurti seenii nyaata nyaanne atar. Agabuu. Bona fedhee yoo dhiira taate duubatti fi tole daree seenii ni har'a kilaasiin seenii. Haaloo mucaatu uffata deemi maaloo safara kana maal maal fakkaataa. Miira keessa galaan jira. Utuu ammuma asitti ol lollee nutti ola garuu barsiisotaatu nu qabaan malee. Akka wal lolluu barbaadde. Mallatteessuu kana baay'iseen malee sila asitti mallatteessan ture simaayu. Ani isa mallatteessu sana na kolfisiisa. Qindeessaa bara barumsaa keenyaa. Amma hojiin qabu inni. Wal agarra. Wal agarra. Har'a kilaasii galuuf miti? Kilaasii galuuf ani garuu guyyaa jalqabaa kooti baay'een sodaachaa jira. Waan nama sodaachisu hin jiru miti abdiidha. Ati self confidence ofitti amanamummaa guutuu qabaachuu qabda. Inni jalqaba barattoota baay'istee ilaalin. Maal sodaatin? Waan nama sodaachisu tokko illee hin qabu ishee. Mee rabbi na faana haa ta'u qabee ijoolleen baay'ee jeequu isaanii oolu. Seenaa uumaan ilaala waan jiru. Maaliif nama si jeequ nama maal jedhu hoggaa jiraate natti himatta. Atis immoo amala gaariidhaan qabdi barattoota. Kanaaf waa tokko hin sodaatinii amma karaa kilaasii seentu barattoota haala bareedaadhaan barsiisi. Waa tokko hin sodaatin. Ayyee ayyee isaa osoo hin ta'in mucaa isaa Abshaaloo jedhamu sun kilaasii gootaanaan garuu baay'ee na yaaddessa dhugaa. Mucaa sun na jeequu mala waan ta'eef. Waa'een mucaa kanaa immoo yoomsi bira gahe. Ayyee maal Hundumaafuu waa'ee isaa dhiisi. Duras itti dubbadheera waan ta'eef irra deddeebi'ee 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 jeequmsa yoo uume ta'e mana barumsa irraa kana gaggeessina. Waan rakkoo qabu kaasa. Kanaaf ati seeni. Ayyee barsaa. Eshi. Rabbi na faana haa ta'u. Karaa rakkoo hin qabu waan tokko hin sodaatin. Amma ni waan sodaadhu sitti fakkaate amma inni kophaatti wal agarra wal agarra naan jette. Sin sodaadhaa himayyuu. Sin sodaadhaan. Dhiisi sin diriirsa alaa sin dhangalaasaa dhiisi lafa kanattan. Dhugaadhaa dhiisi. Alaa. Nan beektu. Ana nan beektu tu. Ati immoo na beektaa maalummaa koo. Amma jechuudha. Eh. Amma deemnee moo loluu naaf jedhani. An sin tuffadhe malee si loluu waan cimaa ta'e miti. Sin Amma tuffadhe. kottata amma achitti wal agarsiifna. Amma Sodaa sayyuu hin qabu. miti. Anni bashoo wajjin turtaniittu isinii. Eh, Baay'ee turtanii. Bashee hojii waggaa 3 turre. Waggaa 3? Eh, Waggaa 3 moo? Waggaa 3 wajjin jiraanne. Ittiin buunee reeti. Itti beera. Guyyaa tokko gaafa nagaa wal gaafa nufaa walitti buuna. Walitti bu'aa turre. Amma ati nama itti buute kaa. Itti bu'aan ture nagaa gaafa wal gaafa. Raatuu raatu waan tokko siin galuu Maal raatuun si caalee jirti? Amma time. Itti buutee taan jedheem. Ee itti bu'aan ture maal gaafa nagaa gaafadhuun jedheem. Maaloodhaati. Amma jechuudha amati. Hin jaallatte moo ishee? Gaafa hin jaalladhu reen. Dhugaa. Dhugaa maaliif hin jaalladhu maal? Kennaa jaallachaa turte. Eera kennaan kakaasetti hin nama moo seen? Kennaa. Eh. Kanaafitu bashaatu qotti jalqabdee reeti. Bashaatuun maanni kennaa si taammatee taa'ole ani immoo bashaatu naammadee taa'ole waan biraan tokko waan turuuf. Kanaafuu kennaa jaallatteerta jechuudha. Ee bashaatu malee ani kennaan. Ani amma booksitu si keessa buusee asittuu barbaadaan jira garuu barsiisota nu argaa deem malee. Dhiisi sin dhangalaasa dhiisi. Amma ammoo Eh. kottu nagaa maal deemna kottati? Sodaa kee qaba seetee. Haa sodaa hin qabu. Good morning, student. Good morning, teacher. Ayyee kana booda waliin itti fufna. Ani barsiistuu keessanidha. Eeyyee barataa qaxalee akkasiin barbaadu. Galatoomna. Kana jechuun barsiisaan keessan yeroodhaaf hin jirani. Maqaallee anatu si waama. Adeemsa keessa immoo wal barraa ani barsiistuu keessanidha. Ayyaantuun jedhama. Barnoota baayoloojiin isin barsiisa. Sanirraan kan hafe immoo barsiisaan keessan yeroodhaaf hin jiru waan ta'eef walumaan jirra waliin itti fufna. Maqaa keessanillee anatu si waama waan ta'eef adeemsuma keessa wal barraa isin faana wal barra suuta. Kanaaf naamusaan maqaa keessan dhaggeeffadhaa. Kan irraa hafe immoo booddee waliin haasofna. Amma lakkoofsa keessan dhaggeeffadhaa hundi keessanuu lakkoofsa keessan isin waamamu. Lakkoofsa 1. Jira. Lakkoofsa 2. Jira. 3. Jira. Lakkoofsa 10. 10. Lakkoofsi 10 hin jiru? Hin jiru abshaaloodha. Abshaaloodhaa? Ani bashaatu nan jaalladha ta'eeti. Maaliifan hin jaalladhu? Maafan haammadhee taa'ee silaase? Chiikii kooti bar. Chiikii kee miti waama tokko waanuma waama tokko walitti hin qabdan beektee isin. Amma jechuudha man. Sodaanaa tokko kan hin qabaanne beekte miteeti. Hee fakkaatanii ati mee isatti dhagaa cabsan tokko fakkaattu beektee? Atoo ati immoo isatti dhagaa macabu sana fakkaattu immoo ammati. Amma amma kun ilkaan isaa maaluma amma waaqa si uumee siinii. Ani immoo waan shakkee amma siin himee gooftaa man si uumee hin jedha amma siin. Anaan ani naasaan beeku kan biraan dubbattu ati san siin jedhu Waan malee. ammatti nama wayiidha ammatti aga. Waa waa waama tokko hin beekne waa waama tokko hin beekne amma joonjaa mana barumsaa keessaa joonjaa sitti kolfu beektee ijoollee dudduuba kee deemanii. Akkasii fuuldura koo deemee natti bu'u kolfuun se'ee. Ati mee HIV AIDS fa'aa qabda ani yaadaadha yuuti bara. Ana HIV eenyu dhabe maal namni dhabe hin jiru ati immoo hin Ila qabdu. ani maal qaban akka kee jazbaan ati immoo jazbaadha miti. Muka goggoga ati jechuudhaaf dhugaa rabbi. Waanuma hin beekne baattaayi waanuma hin beekne taati. Ammati nama Amma maaliif akka ta'e si jibbite beektaa innoo na jaa waama tokko waan ta'e siin jechaa oolte ina jaa innoo sila jetti. Dhugaa. Ati udaan dibattee deemtaa. Ati mee jechuudha natti urgaa artan baay'ee amma. An kana kana Eh? murteessaadha haalli jireenyaa murteessaadha amma na wajjin dhaabattee haasa'u ajooftu Amma wal loluu dhufnee hin jedhe mana ati ati immoo urgooftuudha. ajooftu. Atu ajaa. Maaloo. Nama jedhaa amma hin argattu lammata tole lammata maqaa ishee akka Ina hin ina jooftatte seenoo ina jooftatte. Atu na joofta. Amma dhiiraati. Ati ati immoo dhugu itti buutee taa'innaani ee harkaan qabee dubbiseera moo maatti akkasitti gowwaa Gowwaatu dura nama gaafadhu itti of buutee kabaji. waan tokko waan fedhu hin qabdu Of kabaji atu waan fiddu hin qabdu. dhaggeeffadhu dura dhageeti namaan itti buutee ta'a jechuun maal jechuudha gaafadhu kottu. Ati of kabajam. Asitti jechuudha amma asitti wal loluu dhufnee naafati. Akka hin horchoolsi hin baafne. Anoo dhiisi nan dhiise harka ala harka koo sitti hin fudhadhu. Ani iyyuu si miidhadheen sodaadhe dhiisaa jira malee jechuudha. Ajooftu. Sodaa kee hin qabu beektee. Atu Atu ajaa. Lammata jechuudha miti. Lammata itti dubbattee nan dhufee sitti si baballeessa mataa kee. Furanna haa ta'u furanna rakkoo hin qabu. Wal agarra wal agarra jedhe. Wal loluu amma naafati. Sodaattu irratti tole. Na aarsime mee na aarsi sirraan babbade al tokko. Maal maal godhe deemsi haa ta'u. La. Jireenya sila jireenya ol si gubee gal si gubee daaraa taate taa. Dhiisi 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 yal dhiisi. Na aarsime si keessan babbade al tokko. Dhiisi ani waaqa natti darbaa waan sitti bu'e dhiisi. Ani mootu na aarsitee ta'e jechuudha. Amma lafan si buusadhee yaadaara garuu siif haa hafu. Dhaqi dhaqi maaloo dhaqi karaarra bu'i dhaqi. Ajooftu. Ashaadoo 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 Mudhii koo hidhadhee jireenya koof cimsa Kufaatii koo dhiiseen abdii ofitti odeessa Beela har'aa obseen quufa borii ilaala Gowwummaa koo ganee ta'eeraam abshaala Abshaala karaa maqee tasan ta'uu deege Hiyyummaaf doofummaa nan baqadha fiige Kana natti fiigu nan bokossa diige Abshaaloo abshaalaa bareeddu akka mokee.